Ashama harka fuunee akkam jirtu kabajamtootaa fi hordoftoota keenya miidiyaa UTC Afaan Oromoo oduu yeroo kanaaf qabannee dhiyaanne kan simbiraan geenyu ta'a. Oduu waliin ani Abdii Milkeessaati. Haga xumuraatti nu waliin tura. Dhaabbanni misooma manneenii fi gamoo mana kiristaanaa gabaasa raawwii hojii bara 2018 bakka eebbifamoo hojii gaggeessaa mana lubummaa waliigalaa argamanitti dhiyeesse. Mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatti dhaabbanni misooma manneenii fi gamoo gabaasa raawwii hojii bara 2018 eebbifamoo Abuna Saawuroos hojii gaggeessaa mana lubummaa waliigalaa hangafa Phaaphaasii biyyoota lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar Liqasiyyumaan Iskandir Gabra Kiristoos hojii gaggeessaa dhaabbatichaa Maggaabii Haddis Lammaa Bayyanaa hojii gaggeessaa miidiyaa UTC Afaan Oromoo fi hojjettoonni dhaabbatichaa bakka argamanitti dhiyeesseera. Sagantaan kunis kadhannaa eebbifamummaa isaaniin eegaluun gabaasni karaa hojii gaggeessaa dhaabbatichaa Liqasiyyumaan Iskandir Gabra Kiristoosiin dhiyaateera. Gabaasa kana keessattis hojiilee hojjetaman keessaa tajaajilaaf mijataa akka ta'uuf waajjira dhaabbatichaa haaromsuu, maamiltootarra kiraa manaa kaffaluuf rakkina irra gahaa ture hambisuuf baankii Aaduu waliin ta'uun appilikeeshinii qopheessuun mana isaanii ta'anii akka kaffalan taasisuu, hojiilee hojjetamanis yeroodhaan hawaasaaf akka dhaqqabamaniif miidiyaa hawaasaa kanneen akka feesbuukii, teelegiraamii fi tiktookii fayyadamuun dhaqqabsiisaa jiraachuusaa, kaffaltii ibsaa fi bishaan dhaabbatichi ji'aan kaffalaa ture gara maamiltootaatti dabarsuun akka ofii kaffalan taasifamuusaa ibsaniiru. Akkasumas gama seeraatiin maamiltoonni mana kireeffatan qaama sadaffaaf dabarsanii akka hin kireessine fi kaffaltii kiraa manaa kallattiin dhaabbatichaaf akka kaffalan maamiltoota kiraa manaa osoo hin kaffaliin jiran seeratti dhiyeessuun murtee itti kennamuu isaa kaasaniiru. Dabalataanis maamiltoota mana kireeffatanii kiraa isaanii yeroodhaan kaffalaniif waraqaan beekamtii kennamuu isaa fi dhaabbatichi walumaa galatti waggaatti galii birrii miliyoona 289 ol argachuusaa fi waggaa darbee waliinis yeroo wal bira qabamee ilaalamu caalmaa birrii miliyoona 18 ol argamsiisuusaa ibsaniiru. Sagantaa kanarrattis hojjettoota dhaabbatichaa hojii gaarii galmeessisaniif waraqaan beekamtii kennameera. Xumurarrattis eebbifamummaan isaanii ergaa dabarsaniin dhaabbatichi dursa ofiif osoo hin taane mana kiristaanaaf kennuu qaba. Hojiileen hojjetaman baay'eedha. Haala kanaan hojjetamuun isaa baay'ee nu gammachiiseera. Gara fuulduraattis haaluma kanaan hojii keessan itti fufuu qabdu. Hojjettoonni dhaabbatichaa hunduu tokkoomtanii hojjechuutu isinirraa eegama. Hundi keessanuu baay'ee isin galateeffanna. Mana keenya eeguun nurra jiraata jechuun saganticha kadhannaan goolabaniiru. Leenjii gannaa barsiisota wangeelaa 50 manneen kiristaanaa baadiyyaa aanaalee 12 irraa walitti qabamaniif Kawaalaa Hamara Birhaan Qulqulluu Gabri'eel Baatuutti kennamu eebbifamoo Abuna Gorgoriyoos kadhannaan eegalchiisan. Biyya lallaba Shawaa Bahaa jalatti kan argaman aanaalee mana lubummaa 12 keessaa manneen kiristaanaa baadiyyaa irraa kan walitti qabaman barsiisota wangeelaa bakka bu'an 50f leenjii Kawaala Baatuu Zuwaay Hamara Birhaan Qulqulluu Gabri'eelitti kennamu eebbifamoo Abuna Gorgoriyoos hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Shawaa Bahaa hoogganaa Kawaalaa Hamara Birhaan Qulqulluu Gabri'eelii fi kolleejii Hafuurawaa Baatuu kadhannaan eegalchiisaniiru. Sagantaan leenjii kanaas manneen kiristaanaa baadiyyaa biyya lallabicha jala jiran keessatti amantoota afaan isaaniitiin barsiisuudhaan tajaajila hafuurawaa dhaqqabamaa gochuuf kan kaayyeeffate socho'iinsa duuka bu'ummaa akka ta'e ibsameera. Sagantaa baniinsa kanarrattis eebbifamoo Abuna Gorgoriyoos Wangeela Luqaas boqonnaa 10 lakkoofsa 2 irratti argamu midhaan sassaabamu baay'eedha. Hojjettoonni sassaaban garuu muraasa. Kanaafis hojjettoota gara midhaan sassaabaasaa akka ergu gooftaa midhaanichaa kadhadhaa jedhu bu'uura godhachuun nuyi har'a as kan dhufne nuuf osoo hin taane nama biroofi gammoojjiitti gadi bu'uudhaan hawaasa keenya lafa gammoojjii keessa jiru tajaajiluuf amantaa keenya babal'isuu fi afaan Oromootiin barsiisuufidha. Amantaa keessan sooma kadhannaa fi kennaa keessan ni beektu. Gara leenjii kanaatti kan dhuftan mala barsiisuuf leenjii argachuufidha. Addunyaan dhiphina keessa kan jirtuu fi bultee buluu kan hin dandeenye yeroo kana keessatti haamaan baay'ee hojjettoonni garuu muraasa. Kanaafuu namoota hammattootaa fi deeggartoota ta'uudhaan wal danda'uu fi riqicha amantaa eegduu ta'uudhaan qooda namummaa bahachuu qabna jedhaniiru. Bulchaan Kawaalichaa Liqa Liqaawunt Qomoos Abbaa Asnaatiyoos leenjifamtootaaf ergaa baga nagaan dhuftanii dabarsuudhaan leenjifamtoonni turtii isaaniitiin faana gaarii kaa'uu akka qaban fi hawaasa irraa dhufan tajaajiluuf tajaajila hafuurawaa fi sirna dandeettii guutuu ogummaadhaan baratanii namoota birootiif kan dabarsan eebbaa fi riqicha ta'uu akka qaban dhaamaniiru. Miidiyaa Hamara Tawaahidootu gabaase. Eebbifamoo Abuna Eersaay biyya lallabaa Arsiitti Kawaala Dirree Qulqulluu Dirree Urgaa Abuna Taklaa Hayimaanoot haaromsa irra jiru daawwatan.
Eebbifamoo Abuna Eelsaay hangafa Phaaphaasii biyyoota lallabaa Arsii Bahaa fi naannoo Sumaalee Jijjigaa mana Kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa biyya lallabaa Arsii Kawaala Dirree Qulqulluu Dirree Urgaa Abuna Taklaa Hayimaanoot haaromfamaa jiru daawwataniiru. Kawaala Dirree Qulqulluu Dirree Urgaa Abuna Taklaa Hayimaanoot kun eebbifamoo Abuna Naatnaa'el hangafa Phaaphaasii biyya lallabaa Arsii turaniin kan hundeeffame yommuu ta'u, yeroo dheeraadhaaf tajaajila irra turuun yeroo ammaa kana haaromsi waan barbaachiseef kallattii eebbifamummaa isaanii kennaniin haaromsi mana kiristaanichaaf taasifamaa jira. Haaromsi taasifamaa jiru kunis sadarkaa isaa kan eeggatee fi haala barbaachisaa ta'een haaromfamuu akka qabu qajeelfama kennaniin hojiitti kan seename yeroo ta'u, eebbifamummaan isaanis kawaalichatti argamuudhaan haaromsa taasifamaa jiru daawwachuun kallattii hojii kennaniiru. Dabalataanis Kawaala Tulluu Qulqulluu Tulluu Urgaa Abuna Taklaa Hayimaanootitti leenjii lubootaa bakka bu'oota aanaalee fi manneen kiristaanaa godina Arsii irraa dhufaniif kennamaa jiru irratti argamuun ergaa abbummaa dabarsaniiru. Ergaa isaaniitiinis leenjitootaan jabaadhaa, baradhaa, beekumsa argadhaa, beekumsa argattaniin boru qulqulleettii mana kiristaanaa tajaajiltu. Hojii guddaas hojjettu. Sana gochuudhaaf immoo har'a jabaattanii of ijaaruu fi barachuu qabdu. Meeshaalee barnootaa isin barbaachisu hunda waajjirri keenya isiniif guuta jedhaniiru. Bakurata Guwaan Luba Ballaxaa Hayilamaariyaam hojii gaggeessaa biyya lallabaa Arsii ergaa dabarsaniin abboonni tajaajiltoonni mana kiristaanaa kunniin jabaatanii baratanii beekumsa asirraa argataniin boru qulqulleettii mana kiristaanaa akka tajaajilanii fi akkasumas hanqina tajaajiltootaa mana kiristaanaa keenyaa furuu akka qaban ergaa isaanii dabarsaniiru. Xumurarratti sagantaan kun kadhannaa fi eebba eebbifamummaa isaaniin goolabameera. Miidiyaa biyya lallabaa Arsiitu gabaase. Biyya lallabaa Shawaa Bahaatti manni lubummaa aanaa dugdaa manneen kiristaanaa baadiyyaa 32 ta'aniif sooma filsataaf meeshaalee ittiin tajaajilan deeggarsa taasise. Biyya lallabaa Shawaa Bahaatti manni lubummaa aanaa dugdaa manneen kiristaanaa baadiyyaa 32 ta'an sooma filsataaf meeshaalee tajaajila ittiin gaggeessan ixaana, zabibii fi tsuwaafii deeggarsa taasise. Hojii gaggeessaan aanichaa Maggaabii Hayimaanoot Luba Haayila Sillaasee Nagaash yaada kennaniin yeroo waqtii sooma filsataatti manneen kiristaanaa baadiyyaatti kan gaggeeffamu tajaajilli sirna qulqulleessaa fi sa'aataatii rakkoo tokko malee akka adeemsifamu yaadamee deeggarsi kun taasifamuu isaa ibsaniiru. Dabalataanis manneen kiristaanaa baadiyyaa tajaajilaaf meeshaalee isaan barbaachisan guutuu kan qaban amantoota akka ta'an kaasuun waqtii soomaatti tajaajiltootaa fi amantoonni kadhannaan cimuu akka qaban ergaa isaanii dabarsaniiru. Tajaajiltoonni manneen kiristaanaa kanaas gama isaaniitiin deeggarsa taasifame kanaaf galateeffataniiru. Miidiyaa Hamara Tawaahidootu gabaase. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya miidiyaa UTC Afaan Oromoo oduun yeroo kanaaf qabannee dhiyaanne kana gaammaatti daawwattan ture. Oduu waliin ana Abdii Bilkeessaan ture. Qophiilee UTC Afaan Oromoo afaan waliin turtii gaarii.